ammaan tana dhufte turis qati ta duraa eenyu dubrummaan orge dubrummaan si isa qotte eenyutu irraa fuudhe shayxaanaa irraa fuudhe moo aaneetu irraa fuudhe moo gadaatu irraa waan akkana kanaas hin dhagawan dhugaan sitti himaa miti miyyoo uummanni fidanis ashingulliitti isaanii deebisiif jiraattu bahaadha mana keetiitti wajjin jiraadhu ashingulliitti isaanii fadhu gadaanaa fuudhu Vetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota khafii kabajamtoota tola Oro Show jirra jirtu baga jiraataniin isninjaa bakkuma jirtanitti gaa nagaa isinitti haa ta'u. Salaamtaan teenyaa sasumaanuu baddaa fi gammoojjii gaara qaxxaamurtee bakka isin jirtutti isin haadha qabduun jaa tolaan maaluma fuudhee dhufee jettanii yaaddu jettanii yeroo irra caalaa maal qabatee dhufe iyyaaddeynaa kanaaf waan nama yaachisuu miti. Kanumaan jechuu barbaade asumaanuu gaa tolaan maal qabatee dhufe yoo jettan wanni inni qabatee dhufe wooma gabaabaa wooma isinis argu jirtan Hanumaatu na fidee fuula keessan na dhaabee jechuudha. Isa jalqabaa osoon karaa dubbiitti jaa achiin dabarre waan hin qabadhee dhufetti isin hin dabarsine dura tolaan badii qaba. Tolaan badii ni qaba, ni qaba. Badii isaa sana immoo ni furata. Ta furatu qaba, ta hin furanne qaba. Kun kanumaan dhumata. Maali gaa maanta nagaa dubrummaa qatii jaan dubrummaa qatii kana gurrinis qatqat nama jaanseya. Waan ajaa'ibaa takka argeetu waan dhufeenis dubrummaa qatii miyyoon awwala dhuftees dubrummaan qatii taammaan tana ta miyyoon awwala dhuftees dubrummaan qatiidha taammaan tana dhuftees dubrummaan qatii waa qatqat taane inni nyaattaa maal nyaattaa mi biyyeedha nyaattaa Annugumaan siima wallahi billahi waan akkanaa kanaan hin taphatina ni sinan jamina wanni kanaa kun taphan ta'u waan tapharraa fakkaataa siiti miti waan gama taphaa fidanii naman burjaajeessanillee miti annugumaan isinitti hima saniifuu obboleeyyan kiyya u'uu shaw gadaatu waan kanarraa if eeyidammoo ifin eeydan ummanni dhiisinaan jee isin dhiise harka namaa hin darbuu jee isin dhiise Wanni miyyoo fiddanii miyyoon qatiidha qatqatiidha moodhiisii namni dhiisii yoo kana dubbii barbaada ifi miyyoo tana fiddan maaliif fiddan miyyoo waan isin fiddaniif naan galle namaa yaaduun akkana yoo namaa yaaddan haadha mana isaatii fi isa nageetti walitti hin gootanii haadha mana isaa narraa baasaa guujee irraa lagabbaastanii ilmaan keenya biyya galfannaa jettanii inni itti aanu immoo gadaa maaltu maatucha keessa naqe gadaan dhimma kana keessa galaa maaltu isa galchite tafuudha gurbaadha gurbaan hafuudhu eenyutu fuudha dorge hafuudhu jenne hafuudhu karaa namni heeraa fi seera fi guuttatee karaa namarraa deemuu fi waan namarraa fakkaataatiin isaan sanirratti miti tabiraatu fuudhee fidee hafuudhu ta'umma fuudhuu fi hafuudheettanii fiddaniif sanirrattu hafuudhu walii sayitaatii miti tabiraallee dabala afur godha wanni na dhibu immoo garuu dandeeysaa ibichaadha wanni isaas gaafadhu innilleen ta'uma keessan jirre tana lakkii naan taatu afaan gubbaadha ta keessi waan bira obboleeyso waan akkana kanaas hin dhagawan dhugaan sitti himaa miti miyyoo uummanni fidanis ashingulliitti isaanii deebisiif jiraattu bahaadha mana keetiitti wajjin jiraadhu ashingulliitti isaanii fadhu gadaanaa fuudhu vetu obboleeytiin ta'e taasilaasi fuusuuf deemtu san sarraatanya godhattee gaa yoo beera goote dummeeffatte gaa haan sarraatanya godhachuudhaaf na fakkaate malee waa si fuusisuu deemtu irratti fakkaatu uushaw yoo feete sarraatanya godhattee yookaan ammoo sarraatanya qaxxarattee haayattu ati waan kana waliin hin dandeessu nis wanni si mijaawaatis hin jiru asirratti galfatta tana galfattee wajjin jiraachuu dadhabda itti dhiisuudha inni saneecha fe'oo gadaa jala hafuudha faqat siifi gadaan waan wali qabdan hin qabdan gadaa wanni as keessa isa naqees hin jiru gadaan as keessatti numaa hin hirmaatu jechuudha wanni isa galchuus hin jiru yoo fuudha feete gadaatu si ilaala gadaa si fidaamiyyoo ati jalamaan akka namni qabuun qabdu yookaan jalamaan kana afur jijjiirtee duubaa fi duratti tafeete akkana keessa shirgootee mataa laallattee ati hin fuutuu uushaw mana si fidanii bal'aadha moo naafoonni si fidaniifati sila bal'aa fi naafa taatee dhugaadhe laalanii isaanii si fidanii harkaan si qaqqabachiisanii gaasirattu egaa dhalaa ta'u si mirkaneessanii intala warraa boluuti jedhii goe silattuu yoo bal'aa taate gurraan dhageessa sitti himanii si fuusisan jechuudha ammoo ammaan tana kuni waan ni isin fakkaanne waan ni isin deemne waan akkanaa kanaas fiduun qabdan milyoon tunis yoo barbaadde uushaw sarraatanyaa godhattu
inni san dabre immoo gadaa naa fuudhu miyyoon dubrummaan qati taamma duraatis hayyee qatiidha taammaan tanaatis qatiidha taamma duraa ulfa jee tokkoo qabdii jettan waan kanallee viidiyoo tana durallee xiqqishumaan dubbadhee bal'ina irraan dubbanne tasgabbiin qabu aaraan na jira waan ta'eef garuu ammoo taammaan tana dhufte turis qati ta duraa qati ta duraa eenyu dubrummaan orge dubrummaan si isa qotte eenyu turraa fuudhe shayxaana irraa fuudhe moo aanee turraa fuudhe moo gadaa turraa fuudhe wooma ajaa'ibaa arga wooma ajaa'ibaa dhageenya hayyee eenyu ka dubrummaan orge miyyoo mana akamaa geessite eedu godha ulfa jee takkaas hin jeeni ulfa jee takkaas eenyu keessa kaayoo hanumaan na dhibaawan moo shayxaana irraa fuute moo namni gaa shayxaana irraa is gaanii yoo fuudhees hin beeku gaa moo qilleensa irraa fuute lukkuullee qilleensa irraa fuute bale lukkuullee waan takka aqillee takka tan banamnee jira san qilleensa irraa fuute jechuun hin dhagaya garuu ani jetti jaallee ergeen beeku qilleensa irraa fuute jechuun hin dhagaya miyyoon sana duuba qilleensa irraa fuute hatti godhe gadaadha gada mucaan biraa laaffannaani isinis ulfa jee takkaaf gara garraan wanti akka jinni baafatte qilleensa irra dhabamte san haquma mijoodhaatu aanee fi gadaa waliin dhee akkasitti keessa utu halchisee jechuu mijoodhaawu waan biraati miti haquma haadha ilmaanii tana nuti sababa taanee karaa sanii dhufnullee haquma haadha ilmaaniitiin isin jechuu barbaade garuu ammoo gadaan ni teeysamoo hin teeysu wooma lamaan si gaafadhaa jechuudha kana bira dinnaan kabajaa ummataatiif si dhiisii dheettan dhiisee kana hunda argeemi kana cal jennaanii ati amma waan kana qabattee dhuftee jechuudha na tuttuqu jirtaniimi ammaan booda gaanii fuudhaa miti yoo gaa isinii fuudhee haa fuudhu yookaan harree haa fuudhu kanumaan jaa awwaan biraan qabu asumaanuu dhahamsa tokko jabaa kana fide waan kanaan wal fakkaattu waan kanaas fide gololchaawut maaltu isa galchee waa'ee kana keessa maaliif na qabee maal narraa qabaa maal na qabaa kanuma bichaadhaan gaafadha isa harkaan danda'us harkaan dadhabus akkuma inni qaroo kaayee qaroo na fidisanitti qaroo if duraa isiniin qaba if duubaa isiniin qaba if duraa isiniin qaba hanqaan isaaf ilmaan isaa san bitti maddaan godhee isa facaasutti wannin aara na baasu jiru jechuudha ati ammallee ati dhiifama jaayettee akkasitti guyyaa san nurratti dawwaltee aaneedhaan dhiifama godhii fi maarree mucaa kana naa qabeessi harka kanne wanni akkasiin dalagu na bira wanni ati na goote cinaacha kiyyaa itti na daare saniifuu awwaan si dhiisuun qabu jechuudha hanqaan mataa kee addaan akkanas si caccabsee si daakutti sanuu maqaa gololchaa qabattee naa teessa gololcha lafa seenaadha hiigaa naafisii naafeete akka mana haaree walii gabbaanaa jechuudha namni waan kana akka dhuftus godhe namni na qabee uummata na kannee waan kanaas akka dhuftu godhe si namni rakkoo miyyoo tanarratti ammaas akka fuudhamtee miyyoon tun rakkoo biraa keessa seentu ka godhe si waan kana hunda siitu kaafataa jechuudha si kana gadhiiseetu waan kana hunda baata waan kanan baadhu jetta naafeeti daaraan si godha wanni biraa takkan jiru wanni na gootus takkan jirtu wanni na fiddus hin jirtu humnaan ta'us maallaqaan ta'us boodaan jira faqat dhumate kana booda wanni na godhuu dandeessu jiru jechuu barbaadeeti obboleessa kiyya sii gala ammaan tanaan qaanati ji'a kana achi si gabbuusee lulluuqonni fagoodhaa kudama tokkoon oolchee si bulchuu fayyaan qabu santaanaan hanqaan dhufee mana keetis si qata akkasutti hanqaati na qata akkattee as zabdisan hanqaan si as zabutti fayyaan qabu jechuu hanqaan sii fi haadha manaatii fi ilmaaniif kana bitti maddaan si godhee hangaan laaladhe san takka si laalessutti fayyaan takka wani na keessa jiru hin jiru saniif obboleessoo na dhageessa wanni haasoo wali dheeressunuuf hin jiru rakkoo tana hunda siitu hammilata yoo nagee buusuu barbaadde gaafa awwala miyyoon dhuftee mucaan kun niin fuudha jedhu san miyyoo awwalaa san atis nama guddaadha nama asirratti illee beekamtii fi sadarkaallee qabu nama ulfaataadha jechuu barbaadeeti maaliif gaafa san dhuftee aanee wanni kun sirraan fakkaattu miyyoon tun dubraa fi dubriyyoon hin jiru dhalaan takkuma eega jettee maaliif gaafa san dhuftee jidduu dubbattee jidduun fitin ammaan tana sanuu ni ulfooyte jedhe rabbi alaafisuuf gaafa akkatti hidhatullee ishii beeka ganamarraa fuutes ganuma gaafannaa yoo rabbi jeegaa yoo tabiraatiif illee barbaaduu baadde dhimma obboleettii xiyyaatiif illee ta'uu baadde gaaf tokko garuu barbaadee numaan baasa ishii yoo naa mijjaayeef yoon arge jechuudha silattuu gaas beensisiin oolu karaa kanaan sobee eenyu si ulfeeyseedhaan anfurmaatumaan sii godha gaafasiis aarumaan na godhe ishee isiillee fidee waan san isinumaafin adda baasuuf ta'a inshaa Allahu ta'ala gaafa san maaliif gololchi dhufee miyyoo tanaa fi haadha mana isaa kana jidduun fitin ammaan tan namni rakkoo kana hunda baatu isaa jechuudha akkana baatta ammaas tolaa miti dirqama baatta
yoon wal laallachuu barbaadeeti asumaanuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya namni gololcha dhiyaatan namni gololchaan dhaamsooli qabdanillee waan kana yoo inni hammilachuu baate akkaan isa godhuun ilaaltanii jechuudha ammoo namootan gololcha hin tuqinii gololcha maarreedha gololchi akkasii gololchi manguddummaadhaaf dhufeetan an gololchaaf jinni hin beeku dhugaan isatti himaa miti gololchaaf jinni irraa isin dalagu maaliif waan inni godheetu waan guddaadha jechuudha hanqaan isa hiyyoomsee hanqaan ilmaan isaatis hiyyoomsee haadha manaatii fi isa asiin kaan daaraa kaan asiin gata kaan asiin achi bittim isaan godhee inni kanatti hanqa imimmaan buusutti yoon isa godhuu baadde ani namaa miti jechuudha ta'uma kanaatiin isin jechuu barbaade ammoo gama gadaatu yoo chitachaanuu obboleeyyan kiyya gurbaa kana dhiisinaan jettan na dhiisuuti deemiti ammaan tana firraa hin dhorkaa jechuudha akka inni beekutti hin firraa dhorka isaa fi gololchaas firraa hin dhorkaa jechuudha akka ajaa'ibaatti hin firraa dhorka maaliif yoo jettan waan isaan godhu jiran laaltanii gartanii dhimmi kun amma dhimma silaa sagantaa baasanii nama kana lamaan jidduu fixan immoo dhimma ta biraa fuudhanii alaa ol fidanii jidduu rakkoo uumanii si qofaatti gongora qabaa miteera waan kana isinis laaluu qabdan akkami danda'amoonni kun mucaa kana maan tasgabbeessin miyyoo tanaa wajjin maa akka bultii qajeeltuu jiraatu maan godhin ilmaaniin biyya galfadhaa wajjuu jira waan irraa galchuu deemanillee hin beekon saniifuu obboleeyyan kiyya isaan laaftutti kan hin dhiisuu miti gololcha immoo waliif teenya wal laallaasi wal garraa jechuudha namni dhimma kana guutuu fideesii ni hammilatta yoo hin hammilachuu baatte jechii tana irraa hin si dhabamsiisan dhugumaan sitti hima dachii tana irraa hin si dhabamsiisa maaliif yoo jette waan akka malee fidde gaa maaliif na qabda gaafas maaltu na qabaa fide eenyu qabisiin jee sanuu naaf gaafiidha akkasin na cafaysiiftee akkasitti halkanii guyyaa na wallaalchiftee torbaan guutuu aduu rabbii na dhorkite ciisinsa kiyya bakka rahaadhaa san mana rahaatii barra ammaama achi na keeyse rahaa keessa torbaanii fi guyyaa meeqa na bulchite namni san hunda na godhe si jechuudha mataa keetirraan ka'u takkanaatiin isin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya namoonni isaan walitti dhaamsa qabdan warroottan asiin hordoftanillee ni jee warroottan asiin warroottan gololcha hordoftan kaasiin laaltanillee ni jirtan ani irraa hin dalagu kana maaliif yoo jettan waan inni godheetu waan maleedha viidiyoos laaltanii jirtan araara jeessanuu viidiyoo gadhiise anaraarri waan nagarramuus hin qabu waan keessa nagalchuus hin qabu hindi socho ummataa isaarraan ka'u isa maaliif jennaan waan kana gaa dhimma kanaatu dhimma naman dhiisisiifne tola maaliif ummata kana itti dhaadattaa maaliif ummata kana immoo ummata kana hin dhiifne ummanni kun booda sijjeesaa ummata kana dhiisiifirraa karaa nagayaatiin fixadhaadha karaa nagayaatiin akkamittiin fixadha hayyee karaa nagayaatiin oguunniin fixajee karaa nagayaatiin oguunniin fixadha jees fidanii kunoota biraa gubbaannaa danda'an isaan kursiin jala qaba isaan gubbaadha ta'an gubbaa ta'anii silaa sirriitti akkanatti fuulachi deebi'anii irra ta'anillee wayya gamanas garagalanii irra ta'an miila isaaniitiin achi garagalchee sirreessa moo kursii tanaan jala qaba duuban obboleeyyan kiyya waan inni asumaanuu isin dhaammadhu namootan jara kana hundaa wajjin dhaamsa yookaan ergaa walii qabdan yoo sirraawan amma waan sirraawan isaa biraas hin jiran angololchaas man dhaqeetuma irraa fixuudha gadaallee akkanatti isan dhiisu hanqa inni dhiiga ba'utti akkasittiin irraa fixaa jechuudha hasoollee isin dheereessee dullee waan hin dhaammadhuuf kanaafi sagantaallee yaani akkasitti waan hin dhaammadhuuf kanan qabu waan hin afidees hanganumaan dubbachuu barbaade dubbii jara kanaatu haalaan garaallee na uwwisee jechuu barbaadeeti dubbiin uummata kanaa kun dhiiga nama danfisa dhiiga silaa onnummaan akkanaan irra ga'uu baattee hin jaallan amma akka mataa kiyyaatti silattuu gaa maali wanni takka oguu dhufte gaa bifaa fi namaas hin filattu numa dhufte jechuu barbaadeeti dhufte akka dhuftetti isaanis akkaan itti beekutti naatu firaa dhorka jechuudha isaanis firaa hin dhorka asumaanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu nagayaan naa turaa